Waynaa keetis madamiitti deebitee argamee yaaddee biyya manni madamii wallaalati. Hayi biiroo keessa taa'eetiin akkana taa'annaa jiru dhufe isin fakkaatu moo xiyyaara dhoofuu isin dhufe isin fakkaatu moo makiinaa dhoofuu isin dhufe moo suuqa abbaa kiyyaa gurguruu biyya kana isin dhufe isin fakkaatu? Naaf manuma madamiitti deebite mana madamiitti deebite. 2500 situ naa kenna addeeti riyaala 2500 situ naa kenna. Udaan akkanatti argeetiin hin ganamaa wal ga'ee shintibee clean, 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 wash, clean, wash, clean, روح هنا تعالي روح جيب ودي شيل شيل akkana godhee Maymuunaa yoo isaan naan jedhan I'm shaafi okay. Wallahi lazim tan akkana godhee dhaqee kenneefi birriiti شكرا حبيبتي jedhee irraa udaan lafa udaananii qubaan akkana fuudhii koottoo osoo naan jedhani udaan sana wallahi akkana qubaan atsadda'ee akkanatti ni fuudhaafi ana aamishee birri mabicha naa kennan malee. Hayi ni qalladdanii isaa haadhallam kaddaamaa akkanatti nyaatuma namaa dalattee manuma qulqulleessine. Kaddaamaa jechuun bir nyaatuma daladda manuma qulqulleessite wannuma takka takka goota allaqa waanuma warra keetii dalaytu araba kanaa daladda garuu birrii argatta. Warra keetii yogguu dalaytu birriin argattu du'aayii argatta. Garaagarummaan kana kalaas. Wallahi nyaata isin cufuu fi miti har'aa guyyaan indoom nyaanni isin haa cufamu. Wallahi, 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 wallahi kaddaama. Udaan keenya qubaan fuudhaa arabni yoo isiniin jette wallahi lazim qubaan fuudhaa birrii irraa fudhadhaa. Ni qalladdanii isaa isin dalagachuuf biyyaa yaataniin wannummaa isin udaan arabaa xayyaftaniif maali? Maali wannummaa isin udaan nama xayyaftaniif? 1, 2, 3, 4, 5, 6 maqaa kee akkanatti dubbisanii. Okay. Namoonnummaa isin na jettaniif maal wallahi? Addeeti ya udaan isaanii sa'an akkanatti xaragee ka'eetu deebi'ee uffata hiyyeetti akkanatti ni xaragadha. Amma nuti kaddaamaa yogguu waa dalaydanii gootanii akkan waa dhiqxanii kaatanii gootanii gootan. An amma yeroo baay'ee harkuma kiyya kana akkana godha bishaan yoo qabaate uffatuma kiyyatti akkana godha jechuudha. Udaan sanis akkana haadhee kayyoo nattonnaa itti xaragadha. ምንም ችግር የለውም። አምሸይ birrii ብቻ ና خلاص. Yaaki ani faxartee dhiiste laa jabsi kiyya ati obboleessoo dhageeffadhu warri dhiiraa ati shuffirinaa dalagatta dhageeffadhu sitti himaa dhageeffadhu nan aarsini jamsi ati teetri ganama wala kaata shuffirinaa dalagatta yani mashawara walii gad deddeemta yoo dhufte kaddaamaa nyaata si dalagdee si eegdi yoo mana keetaati mana keetti galta. Nuti kaddaamaan bir ganama yogguu lafaa kaanu bar madaamiin jaarsi isii ijoolleen isii shintibeetii gubbatti udaan osoo udaananii osoo mukaan akkanatti irraa gadi hin dhiqin achi irra dhiisanii deeman. Fincaan boora kana irra gad fincaananii osoo irraa gadi hin dhiqin ol seenan. Nuti ganama riibaa kaanee yogguu ganama shintibeetii isaanii ol seennu ajaan asitti godhee matatti nutan isuma sanuu dhandheetu ijumaan osoo akkana laalulaa waa itti qinxee akkana irraa dhindhaafi sii galee si cufuu dhiisi waan biraa yoo taate hin galchu. والله لازم يا كيف faxartanii dhiistanii nan galchuun warri dhiiraa والله لازم. Ammoo amma shamarran mana namaa dalagu jirtu hin xayyaftu. Amma haasawaa kiyya kana maaliif ganama kana nama meeqa ganama kana ijaan laalee dhufe onna san nama meeqatu ganama kana ijaan waan san laalee dhufe isaa walalaa hin dhidhe jedhame mee namni ganama shinti beetii osoo hin dhiqin dhuftee asirra teetti ni jirta, ni jirta, hin jirtu. Hundi keetu ganama akkuma hirriibaa kaateen jamsa ati siin ati na jalaa bai jamsa ati shufrinnaa dalagattaati obboleessa kiyyatti makiinaa walii oofta udaanii waliin agarre warri udaanii waliin agarre na jalaa baya kana waan ta'eef anamma ganama akkuma hirriiba ol ka'e argite shintibeetii kiyya Cloroxii kiyya fudhee kan massaa lafa urgeessu kana fudhadhee gara shintibeetii isaanii qaxxitaa deema. Osoo gara takka hin deemin gara takka osoo hin deemin shintibeetii isaanii bira dhaqa. San booda laal Cloroxiitti dhaqee fi ka isaan galgala irraa halkan guutuu naagiza meeqatti deddeebi'anii irratti dhooqisaa bulan hundarraa dhidhiqee dhidhiqee atsadhee mana fakkeessee nama fakkeessee biraa dhufee shaayii danfadhee shaayii kiyya dhugaan jechuun. Isin warri sawwaaqa dalagdan warri udaan arabaatiin waliin agarre deemaa na jala. Dumaashii tiyya duraan sitti aaraa amma du'aa godhaa jira horaa bulaa. Arrabsitanis dhiistanis, yani du'aayis gootanii nu arrabsitanii dhiistanii, nu faarsitanii dhiistanii, I don't care. Namni na faarsee fagatti tana naafi wanni dabalamtuuf hin jiru. Fagattii tana wanni na dabalamu hin jiru. Ati na arrabsitee fagattii tana wanni narraa qannafamu hin jiru. Na faarsuun kan kee anaaf xiqqoo isii haamilee waan takka akka san daran dalaguuf xiqqoo haamilee naa ta'a malee waan takka wanni naa dabalamu hin jiru. Abdii koo, galatoo, waan takka wanti namaa dabalamu hin jiru. Ilmi namaa yogguu si faarsu takka si balleessa. Faaruun namaatu bar takka si balleessiti, takka mooni gara darajaa wayiiti ol si baaste. Sababnis yoo sirritti si faarsanii jette, ati faaruma san jala deemtee yoo jette, dalagaa kee ni dagatta. Maaliif si faarsuu jiraniimi biqaatu olaantummaa wayiitu sitti dhaga'ama waan ta'eef eenyummaa kan keessan ni dagatta. Yogguu namni si arrabse moonii jechuudha, arrabni namaa suni si jabeessaa dhufa, gad dhaabaa dhufa. Rakkoon takka yogguu namatti dhuftu bir yeroo jalqabaatiif namni yogguu rakkatu, amma fakkeenyaaf ijoolleen dhiiraa, keessattuu ijoolleen dhiiraa, yogguu haadha keessan biraa baddanii gara abbaa haaraa deemtan, yogguu haadha keessan bira jirtan, haadha keessan, obboleeyyan keessan uffata isinirraa miiccee nyaata isaanii isinii kennanii, yoo xiqqaate isin lafuma qottanii fi waan takka takka gargaartan. Amma garuu erga biyya ormaa deemtanii booda, rakkoon maal akka ta'e eega bartan booda, san daran jabaattan, ni jabaattan. Kanas isaa walalaa ni jabaatan ni dhiiraallee. Dubartiin illee yogguu mana haadha isii jirtuuf yogguu biyya ormaa baatu garaagarummaa hedduutu jira. Adaduma rakkoon takka itti dhufaa as deemtuun, adaduma rakkoon takka sitti dhuftuun jabaataa deemtaati. Sii galee? Namni yogguu namni asirraa nama arrabsu, wallaahi lazim, namni yogguu miidiyaan gabbahee si arrabsu, yogguu koomentii si arrabsu, yogguu si qeeqan, si jabees nama san jabeessaa deemuu jirtan malee nama san laaffisaa deemuu hin jirtan. Biiroo keessa dalaguu biyya kana dhufe isinitti fakkaate isaa? Akkamiin yaaddan isaa? Biiroo keessa dalaguu dhufe isinitti fakkaate? Addaamaa dalagaa bara. Waynaa fi atis madamiitti deebitee argamee yaaddee biyya manni madamii wallaalati. Biiroo keessa taa'eetiin akkana taa'annaa jiru dhufe isin fakkaatu moo, xiyyaara dhoofuu isin dhufe isin fakkaatu moo, makiinaa dhoofuu isin dhufe moo, suuqa abbaa kiyyaa gurguruu biyya kana isin dhufe isin fakkaatu? Naafi maama madamiitti deebitee namaa haasoftan isaa isin wallaahi laazim. Naafi maama madamiitti deebitee. Lafti mana aayyoo xiyyaa jira. Mana haadha xiyyaa dhufe isin fakkaate? Haadha xiyya kanatti argeetiin hin ganamaa wal ga'ee finfineetti clean, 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 wash, clean, wash, clean, روح هنا، تعالي، روح، جيب، ودي، شيل، شيل، akkana godheetu ibsa. Ganama sana ol ka'ee qonnaa dhufu. Namni dulloome akkana walii gad fiigee waa dalagataa albaate. Namni dulloomee waa dalagachuu danda'a iyyuu. Namni dulloome ciiseetuma dhuufuu yaasa malee waa dalagachuu hin danda'u. Maal taatan isaa? Osoo akka irraa dhugu na agartee na ajjeesti bara. Wallahi gaafa Suudiitu jiru san na aarsitee namitti tiyya madaamiin yeroo jalqabaati hancuufa keessatti fee geesse. Na aarsanii yalla ana waddi maama iji okay, hin deeminaa, haa haa haa, yoo dhufe waan bareedaa isin mul'iste, hin deeminaa, haa hin deeminaa, ichi dhufe waddi jeete. Kobzii lama godhee itti fidee miira keessa galee kobzii daa'imaa fi naan jette lama godhee itti fide. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, wallahi mushkilaa yaa har'a nama raayisee rabbi kheyrii haa godhu ga'a. Kunillee harkaa jedhee amma akkamitti faayata? Natsaa jedhee namittiin achi as buttee keessaa gajjigee na qabattama maaliin marayaati? Uff, wallahi lazim. Natsaa seetee hogguu ishee achi as buttu fina kun asii uraa qaba. Maastishii mana kiyyaayyuu bitee soortee jiraadhe, wallahi lazim. Akkanuma kaaya akkaan fidan taayisiiti, wallahi. Daa'ima xixiqqoo lama qabanii bar. Kaddaamaa dalaydaa jettanii isiin haarawuma kana yogguu isiin darbitu qabu. Warabbal kaaba anuu wallaahi summa wallaahi anuu waan isaan darban fudhadheen beeka. Keessattuu yeroo jalqaba biyyaa boosan chapstick isaa asitti dibatee خلاص akkam ta'e beeytani, ni dhufe. Eega dhufe booda mana xalabaa jira, xalaba jira. Galgala amma booda na waaman jedhee galgala asrii irratti walitti guurtee qoshaasha darbinaan jette. Isiin waan isiin qoshaasha darbi jette san naafiin oli guurtee gorfaan dhaqatte. Oli guuree gorfaan hin dhaqadhu. Galgala saa 11 yogguu ta'u fuudhee, wallaahi laziim, fuudhee fuulatti. San booda hoo akkam godhe? Likka saa 11 yogguu ta'u amma booda na waamanii mijarri kun jedhee wanna qoshaashee keessaa isiin guurii darbinaan jette naaf hinti mastaawotii afoo gatteettee kilaasii kiyya gachufadhee kana asin laaqe ka kana asin laaqe kana asin laaqe, uffata isiin darbite hunda fuudhee ofitti gadi godhee anaa godhataa jiru. Yaa Maymuunaa, inuma naan jedhe. Yaa Rabbi, kaa shinti beetiin achi jiraatee dafee ofirraa gadi hin dhiqu, shinti beetii sanuu jala gad dhufee jalaa fayyadamu. Maaliin ofirraa haqa? Wallaahi laazim, maaliin ofirraa haqa? Muddamsuu gaafa isaan muddan egaa ammaa wanni na keessaa hin banne. Isaan kaa rafee beeka, rafuudhaaf amma booda na waaman dalagaa fixe jedhee diddibadhee kaan akkasitti uffata ishiin darbite godhee cikcaaf kaan asitti dibadhee, kaan asitti dibadhee, ammaa mastaawotii keessa of. Yaa Rabbi, waggaa 2 yoom dhumee uffata kana galee godhee akkana dibadhe ofiin jedhe. Wallaalummaa kana bar, wallaahi lazi, qalbii yoo sanii akkana fuudhee keessaa baase wallaaltuu tan. San booda isaan na waamanii, yogguu isaan na waaman gaa laal uffatuma ofirraa qabu kanaan kaan as xaragi, kaan as xaragi, kaan as xaragi, chapstick dura asitti xaragadhe kun hundi gara na yaa'e, gara na harkaa baqe. Subhaanallah, yogguu hanga bu'aa kuulii ija keessaan hin banne darajaa gubbaa yogguu an qabbanooytuun tun daa'imfee sodaa hojii daa'imfee, yogguu isin gabbuu ايش سوي انت نونا naan jette namittiin. لا ما في سوي شيء، ما في سوي شيء، ايش هذا، ايش هذا naan jette. عشان هذا تروشي من jedhan, dhiqachuu dibataa jiran jedheen. Eessaa fidde naan jette. Qaamma من وين جيب انت naan jette. مدام انت عصر قلت تكبي زبالة saa jedheen. Asrii irratti isbaalat darbi jettee miti, isbaalatti hin darbinee gurradhee warfanna gadheen jedheen. Akkasitti ka qoshaashee tiyya keessaa guurradhee, waan qoshaashaa keessaa guurradhe isa waa isin ajaa'ibu immoo ka biraa, wallaahi billaahi, fuudhee Itoophiyaan galadhe. Mee namni wal sammuun akkana nama dalaydu ni jira yeroo san keessa? Yaadaa kaan guuree Itoophiyaatti hin galadhe. Ani gowwaan yogguu biyyaa bahu chapstick.